Dhiifama ishee guys. Ibsaa. Ibsaa maal taate? Okay, live xiqqisha isaa dhiisi. Dhiifama. Sila maasaa ol gootan. Sila maasaa ol gootan jechuufillee. Ibsa malee anaan jira. Akkanuma argaru. Siddaa akkanuma nama. Daa'ila. Ibsaan bakka bahu live irraa. Maqaan hin baan live irraa. Ifaa akka godhe. Naatee jira ibsi. Naatee. Koi. Akkasitti. Kottu. Kottu mee dhimma naati. Dubbadha. Haa makkoosh jirtaa baga jiraatte. Maal qaanfadheetti hin qaanfanne ni jirti maree. Amaluma amaluma kun wajjin akkanuma bara yeroo takka takka kanuma nama qaanfachiisa awwala kana akkanuma nama godhaa beekta. Baga nutti dabalamte sareeticha. Duraanuu numan qaanfadhaa dhiisi. Ee akkasuma amma amma sitti ziyaadaa sitti ta'e malee. Manaa nyaata daa'ima namaa akkana godhi mucaan kanatti yaarsee gadhiise torbaan tokko osoo hin guutin dhaguutti hin jirtu niitoorkiin qabee teessisee jira. Yaa makkoosh lubbuu. Way ilma. Miskiina niitoorkiin qaqqabu jira. Makkooshiyyaa ibsaan niitoorkii sirraa qoodatee alaan bahee. Ayii. Nama kabajaa dubartii beeku amma kun. Innaa jechuudha. Qasan bilaa nama erga heerumee guyyaa 2 moo guyyaa 3 isaa viidiyoo isa argitanii jirtani. Amma kun ana iyyuma keessa laala kalaas. Yoo nama biraatu hin dubbisa jedhee argitee kaalaaf wanni kunis na oorga eengadduma jaddadamee fa'a jedha. Yoo inni achi natti aarellee waan inni jilbiiffate santu garaa na nyaata ni dhiisa kalaas irra taraaf jechuudha. Isinii galee haala kanaan amma mushurraa guyyaa lamaati. Maa uffannaa kiyya isinii fakkaachuu dide moo laannoo mushurraan fakkaadhu laannoo. Ani dalagaa bakka dalagaa yeroo uffata gurraacha uffachuun dirqama waan ta'eef abaayaa uffadhe malee osoo ofirraa achi fuudhee la warqee jinniin kun hundi isaa gurra na jira ani mushurraa dalagaa alla fiduu sima jechuuf mana ta'e mushurraallee taanu jedheetuma dalagaa dhufe malee nama mushurraa guyyaa lamaatii jechuun. So akkanumatti haaromsiisa maammadoowwan mataa qulfii tanaan wal lole jettee fiiddee ta biraa dhattee jalajjini. Ganaa haga isii san barattee amala isii barattee maal jettuun inni maa xaasaa dhommuqaa hin taane jaarsi kan kee wallahi lazim isuma sii wayya. Walla walla. Maal jette maal jette? Wallaahi nuuf ergi waa ati jette ni godha. Koo koo fooloo si godhaa yuumiyatiin kun qoy qoy. Rooziyyee dhugaa jedhe isaa wallaahi billaa dhugaa jedhe laa. Dhugaa isin hin jedhe. Hunda hin qalladdani fooloo baakii si deebise duraa na gootee jirta. Dhaggeeffadha. Ka biraa immoo ka biraa immoo An ka bilook illee isin godhe warra koomantii asirra deemtanii waa takka takka inni jiraame akkanuma albaatan kun ani yogguu haasa'u ani yogguu haasa'u normaal ni haasawa qoosa fakkaata haasuufni kiyya qoosa fakkaata garuu wanta dhugaa haasa'a. Wallahi billahi qoosa fakkaata miknaatum kolfaa waa taphataa waan haasa'uuf jechuudha. Siireesii ta'a haasa'uu waan hin dandeenye waan kolfaa haasa'uuf namni waan bira yani dhugaa isinif fakkaachuu dhabuu danda'a. Gin ani dhugama haasa. Innaa akkasi warri dhiiraas warri shamaraas walalazi. Warri fireendii jinni waliin jettanillee wal fuudhaa. Wal fuudhaa wal jarrabaa kalaat. Qasam billaa. Walis sobinaa. Indoom hararge heerumaa iyyuu ofirraa wallaahi laazim. Ana isiniin jee ijoollee shamara indoom hararge heerumaa. Maaliif beektanii isin hin soban. Yoo isin jaalatanis isinuma jaalatan. Yoo isin jibbanis isinuma jibban. Yoo fuudhuu fedhanillee fuudhuu heda jedhaniituma sitti himan. Yoo taateef hin taataaf yoo hin taaneef hin dhiista yookiin si dhiisa kalaas. Kenna kunni osoo ati irraa quba hin qabin manumatti si galchaa yookiin immoo tapha lamaa sadi dhalchee osuma si hojii jiru lamaa sadi dhalchee ilmoo sadi qaba lama qabaa gurra gaafa gurri si seente achumatti laa yooma isa sukkaarri asii si seena daqxiin asii si qaba asiin mataa si kora asiin dhiigni kun hojjechuu dhaaba. Inqisiqqaaseen dhiigaa ni dhaaba hin gaggabdu osuma akkanuma jirtuu jirtu inuma duutaati jechuudha. Jaarsa qabdaa lubbuu akkam hin qabne.